Iddoo jirtanitti nageenya keenya isin haa dhaqqabu. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota Oromoo Voice Media cuunfaalee gabaasaa irraan isinitti himaa kan isinitti himu Arrasta Mahmad hanga xumura sagantichaatti na waliin turan afeerraatiyya. Itoophiyaa fi Keeniyaan waliigaltee waraanaa marsaa lammaffaaf waliif mallatteessan. Itoophiyaa fi Keeniyaan waliigaltee dhimmoota waraanaa Defense Cooperation Agreement jedhamu waliif mallatteessuun himame. Waliigalteen kun akaakuu waliigaltee bara 1963 yeroo Keeniyaan bilisoomte taasifamtetti aanee isa lammaffaadhaas jedhame. Raayyaan ittisa biyya Itoophiyaa waliigalteen kun roobii fulbana 24 bara 2025 waajjira muummee ministeeraa raayyaa ittisa biyya Itoophiyaatti taasifamuu ibse. Waliigaltee kanas gama Itoophiyaa irraa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa, gama Keeniyaa irraa immoo Jeneraal Chaarles Mariiwuu Kahariirii mallatteessuu isaanii ibse. Akka ministeerri raayyaa ittisa biyya Itoophiyaa himutti biyyoonni lamaan dhimmoota nageenyaa murteessoo jahaman irratti waloon hojjechuuf walii galanii jechuun hime. Waliigalteen kun tumsa biyyoonni lamaan gama raayyaa waraanaa waliin qaban kan irratti dabalata kan ijaaramedha. Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa Itoophiyaa fi Keeniyaan waliigaltee tumsa waraanaa waggaa dheeraaf turan akka qabanis hime. Itti dabaluunis waliigaltee kanaan biyyoonni lamaan roga basaasaa shaakalaa humna waraanaa waliinii qabbisa industirii waraanaa duula shororkeessummaa eegumsa naannoo daangaa fi dhimmoota waraanaa kan irratti waliin hojjechuu ibse. Itti dabaluunis waliigalteen kun biyyoota lamaan qofaaf osoo hin taane naannichaafis dhiibbaa gaarii ta'e fidaa jechuun dubbatan. Jeneraal Kahariiriin gama isaaniitiin simannaa isaaniif taasifametti gammaduu ibse. Jeneraal Kahariiriin walitti dhufeenyi biyyoota lameen jidduu kun kan seenaa qofa irratti xiyyeeffate osoo hin taane walitti dhufeenya aadaa, teessuma lafaa fi uummata jidduu sirriitti cabsee seenedha jaha jechuun raayyaan ittisa biyyaa ifoomse. Waliigalteen dhimma waraanaa irratti biyyoonni lamaan waliif mallatteessan kun ammas waliigaltee dhimma wal fakkaatu irratti taasifaman booda kan taasifamedha. Kanaan dura gaggeessitoonni raayyaa waraanaa Itoophiyaa fi Keeniyaa marii wal fakkaataa gaggeessuun ni yaadatama. Isaan keessaa gurraandhala 2024 Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa Naayiroobitti imaluun Jeneraal Firaansis Ogolaan kan wal arkanii turan yoo ta'u, sadaasa 2024 Jeneraal Kahariiriin Finfinnee dhufuun dhimmoota waraanaa ilaallatu irratti marii taasisanii turan. Gurraandhala bara 2025 yeroo muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad Keeniyaa daawwatanii turan, Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa Jeneraal Firaansis Ogolaa waliin dhimmoota nageenyaa irratti mari'achuun isaanii kan yaadatamudha. Gabaasaalee keenya maddeen alaarraa arkanneen Pirezidaantiin Keeniyaa Wiiliyaam Ruuttoo eebba hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa irratti argamuu isaatiif mufachuu Keeniyaatti ambaasaaddarri Masirii Haatem Yusrii Hosnii dubbachuun gabaafame. Afyaa'in paarlaamaa Keeniyaa Muusees Wotangulaa ambaasaddara kana simatanii wayita dubbisan Abbaay waliin walqabatee yaaddoon kamiyyuu yoo jiraate Itoophiyaa qofa osoo hin taane biyyoota yaa'icha hunda waliin mari'achuu qabdii jahan. Akka gabaasa miidiyaalee Keeniyaatti walgahii afyaa'ii paarlaamaa Keeniyaa Wotangulaa fi ambaasaddara Masirii Hosnii gidduutti akka lakkoofsa Itoophiyaa roobii fulbana 14 bara 2017 gaggeeffameen dhimmoota bal'inaan mari'ataman keessaa tokko dhimma bishaan Abbaay yoo ta'u, kunis madda waliigaltee dhabuu Keeniyaa fi Finfinnee gidduutti ta'ee ture. Ambaasaddarri Masirii hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa torbee lama dura eebbifame irratti mufannaa qaban ibsan. Itti dabaluunis ambaasaddarri kun waliigalteen dirqisiisaan mirga biyya isii eeguu fi bishaan laga Abbaay haqaan itti fayyadamuuf mirkaneessuuf waggoota 10 oliif yaalii godhaa turte jahan. Pirezidaantiin USA Doonaald Tiraamp kora 80ffaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii irratti haasaa taasisuuf wayita deeman yeroo sadii shirri irratti raawwatamuu himachuun dhaabbatichi dhimma kanarratti qorannaa akka jalqabuuf gaafatan. Tiraamp miidiyaa hawaasummaa isaanii irratti wayita liiftii fayyadamuuf geefti duree USA waliin gara galma walga'ii seenuuf jahanitti maashiniin hojiin ala ta'uu akka daba irratti raawwatametti ibsan. Itti aansuun wayita galma seenanii haasaa taasisuuf jahutti meeshaan qabiyyee ergaa isaanii irraa dubbisan hojjechuu dhabuun akkasumas sagaleen ciccitaa akka ture ibsuun yeroo sadii shirriin irratti raawwatamee jira jechuun himatan. Aangaa'onni UN sagaleen kan hirrifameef namoonni afaan hiikamuuf akka sirnaan dhaga'aniif tahuu ibse. UN liiftiin kan dhaabbateef ammoo namni viidiyoo Tiraamp waraabaa ture duubatti deebi'ee waan bu'eef ta'uu akka hin oolleesse ibse.
Pirezidaantiin Faransaay duraanii Nikolaas Saarkoozii fi haati warra isaanii sharaxaxoon himatamanii jiran. Saarkooziin haadha warra isaanii Kaarlaa Buruundii Saarkoozii waliin sababaan ittiin himataman filannoo bara 2007 maallaqa pirezidaantii Liibiyaa yeroo sanii Muhammad Gaadaafii irraa fudhachuun jahamee jira. Haa ta'u malee yakka malaammaltummaan himachuuf ragaan dandeessisaan hin argamne. Saarkooziin filannoo adeemsifame injifachuuf duula adeemsisaniif pirezidaantii Liibiyaa duraanii Muhammad Gaadaafii irraa deeggarsa faayinaansii argachuu fi dhabuun walqabatee himanni irratti dhiyaate qofaa ta'us sharaxaxuun himatamuun mana murtiitti dhiyaatan. Manni murtichaa kanaan walqabatee murtoo akka kennu eegama. Saarkooziin garuu sharaxaxan akka hin qabne dubbachuun himannaa kana duuba kaayyoo siyaasaatu jira jedhan. Duula filannoo bara 2007tiif deeggarsa maallaqaa argachuun walqabatees Gaadaafiin waltajjiiwwan addunyaa irratti fudhatama akka argataniif yeroo ministeera dhimma biyya keessaa turan akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2005tti Liibiyaa deeggaruu malee yakka tokkollee akka hin hojjenne ibsan. Siyaasa Faransaay keessatti maqaa guddaa kan qaban Saarkooziin hangamillee namoota siyaasaa fi bebbeekamoo biyyattiin dhiibbaa uumuun himatni kun kufaa akka ta'uu carraaqaniis osoo milkii ittiin argatiin waan hafaniif waggaa 70tti mana murtiitti deddeebi'aa jiraachuu isaanii miidiyaaleen gurguddaan addunyaa kan akka BBC fi Reuters gabaase. Hootii Yaman haleellaa dirooniin Israa'el irratti raawwatteen namoota 22 madeessuun himame. Dhimma kanaan walqabatee tajaajilli balaa tasaa Israa'el akka jedhutti namoonni lama akka malee miidhamanii kan jiranii fi haleellaan kun ammoo kibba Israa'el magaalaa Iliyaad kan rukute yoo ta'u Israa'el deebii cimaa kennitii jahameetii eeggamaa jira. Waraanni Israa'el diroonii kana qilleensa irratti kuffisuu akka hin dandeenyee fi akkasumas naannoon san daran miidhamuu ibse. Haleellaan qarqara galaana diimaa irratti raawwatame miidhaa dhaqqabsiisuu fi naannicha irratti balaa nageenyaa dabalataa fiduu akka danda'u akkasumas daldala addunyaa jeequu akka danda'u gabaafame. Dubbi himaan waraana Hootii Yaman Yaayaa Saree haleellaan diroonii kun kaayyoo isaa galmaan gahee jechuun dubbata. Itti dabaluunis Yaayaa Saree Bersheebaa dabalatee naannolee fi buufata waraanaa adda addaa haleeluu isaanii mirkaneesse. Akkasumas sirni ittisa qilleensa Israa'el maaliif diroonii kana adda kutuu akka hin dandeenye qorachaa akka jiran himame. Eegaan kabajamtoota hordoftoota keenyaa cuunfaaleen gabaasaa har'aaf jennee walitti qabannee kan hanga ammaa hordofaa turtan. Sagantaa birootiin hanga walitti deebinutti nagayaan nuuf tura.